harka fuunee daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii nageenya badhaadha. Kun torbaanitti guyyaa tokko kan isiniif dhihaatu qophii kee Oromiyaati. Qophii keenyaarraatiin dararaa manneen hidhaa sirna wayyaanee keessatti addatti mana hidhaa huursoo keessatti bara dheeraan dura ilmaan Oromoorratti raawwate irratti waan jennu qabna. Qophii kana qindeessee kan isiniif dhiheesse An Badrii Yuusufii, ogeessi kaameeraa fi teknika keenya Abdii Jamaal ammoo qophii kana pirodakshina bareedan isin biraan gahaa hanga xumura sagantaa keenyatti akka nu faana turtan muuziqaa cimsaa kanaan itti dabarra. Rasa sa kurputa yom sota te
Manen hida Ethiopia argaman heddu khesate ditan mirga dalanamatu rawatama eknijo kan ragan deggarame woggota derarra khase diata ture khesatu hidam tota dalotan ormota hanirati dararan ulfatan dalanaman himmalletu rawatama ture hidam tonni nitumamu adabahumna olitin hirarfamu khesatu gochan gidira hama khan akarebinsa belan adabamu qama sala isanirati qarura bishan gutani hidun fannisu elektrikan gugubu Ensa karapan irra ubukisu mata isani bishan kesal ilimsu fana kulla karura jaccabarra ofufi tumu bishan irratti nakani cirracaf karura wal kesa dakhani irra qaman akka gangalatan taasisaa turan gochaaleni fi yakki manneen hidaa Itoophiyaa keessatti ganna 27 dabran raawwatames isuma kana kun hundi hidamtoota irratti kan geggeeffamuuf hicciti dhukata beekanis ta'e hin beekne akka himaniif jecha raawwatamaa ture dararaa irratti raawwatameen hidhamtoonni hedduun lubbuu isaanii dhabanii jiru isaan kun miidhaalee qaamaaf qorqalbiif saaxilamanii jiru hedduun isaanii ammoo qaama irratanii jiru warri qaamni saala isaanii masheenis laayyoo miti hidhamtoonni oromoo bara durii kaasee ammallee manneen hidhaa sirnichaa keessatti argaman ilmaan oromoo baay'een miidhaa qaamaa kan akka miila fi harkarraa ciru ija jaamsuu gurra duuchuu fi rifeensa mataa isaanii gogatti irraa haadun manneen hidhaa sirna wayyaanee keessatti waanuma raawwatamu warri kanarraa hafe ammoo manneen murtii dhalattoota oromoo ija diinummaatiin ilaalanitti dhihaatanii murtiin dabaa du'aan akka adabaman ajaja itti laatame dubartoonnis rakkoo kana keessatti miidhaan addaa irra gahe ulfaataadha humnoonni mootummaa naasuu dhala namaaf hin qabne gochaalee humnaan gudeeddii irratti raawwatanii jiru dubartoota manneen hidhaa keessatti dubartoonni sababa siyaasatiin to'annoo jala oolfaman baay'een dhukkubaan qabamanii jiru isaan kun gudeeddii fedhiin alarratti raawwatameen ulfa waliin akka rakkatan taasifamaa turan gochaaleen olitti eeraman kanneen mooraalee waraanaa wayyaanee buufata poolisii fi manneen hidhaa ifaa fi dho'isaa keessatti ilmaan oromoo irratti raawwatamaa ture biyyattii keessatti gochaalee raawwataman kana qaamni walabaa qoratee akkan saaxilleef wayyaanonni balbala hundaa cufanii ture keessattuu manneen hidhaa fi mooraalee waraanaa kanneen akka huursoo hammarrees mana hidhaa zuwaayii fi ma'akalaawii karshallee qaallittii qilinxoo fi manneen hidhaa akka harar dirdhawaaf kan kana fakkaatan keessatti gochi kun barootaaf ilmaan oromoo hedduurratti raawwatamaa ture yakka yeroo dheeran dura mana hidhaa mooraa waraanaa huursoo keessatti ilmaan oromoo 50,000 ol irratti raawwatame haa ilaallu manni hidhaa huursoo yakki ulfaatan kun keessatti raawwatamee ture harargee bahaa keessatti kan argamu yeroo ta'u magaalota malkaa jabduu fi erergootaa jidduutti argama ilmaan oromoo 50,000 olitti shallagaman godinaalee oromiyaa garagararraa walitti guuramanii achitti hidhamanii turan manni hidhaa kun mana hidhaa seeraa osoo hin taane mooraa leenjii waraanaaf bara dargii keessa liibiyaanotaan akka ijaarame oromoonni achi turan arra lubbuun jiran ragaa bahu manni hidhaa huursoo baay'inaan gara 50 kan siqu yeroo ta'u akkaataa kuusaa meeshaa waraanaatiif mijatutti waan ijaarameef buluketii fi qorqorroo qofarraa tolfame keessi isaatis mana fincaaniin qabu kan dhukkubsates achuma keessatti waliin rakkatu hidhamtoonni manni fincaanii inni alaa jiru ammoo qulqullina waan hin qabneef dhukkuboota hedduuf hidhamtoota saaxilaa ture bara 1993 kaasee hanga bara 1996 mana hidhaa huursoo keessatti ilmaan oromoo hedduun ajjeefamanii jiru baay'een isaanii beela fi dheebuun hubamanii akka dhumatan taasifaman dhukkuboota daddabraa kan akka TB koleeraa qabbanaaf buseen baroota san keessa mudateen ilmaan oromoo hedduun mana hidhaa huursoo mooraa waraanaa san keessatti dhumatan qaamni maqaaf mootummaa jedhamu yeroo sanitti achi ture wallaansa fayyaa bishaan nyaata fi dhugaatii tahee jedhee irraa muruun dhumaatii ilmaan oromoo kumaantabaaf sababa ta'e wanni irra ciisan haafu kan qaamatti uffatanilleen dhoowwatamuun yakki diinummaa dho'isaan ilmaan oromoo irratti raawwatamee ture reeffi hidhamtoota saniitis kabaja dhabee bineensaan akka nyaatamuuf dirreetti gatamaa ture namoonni baay'een dararaa waraanni wayyaanee irratti raawwateen qaamaa irratanii jiru ilmaan oromoo mana hidhaa huursoo keessatti gochaaleen gaddisiisan kun irratti raawwatamaa ture sababa ilaalcha adda bilisummaa oromoo waliin hidhata qabdan jehuun yeroo ta'u hedduun isaanii ammoo miseensota waraana bilisummaa oromoo akka turan seenaan ragaa baha
irrajeresi ilman oromo gochi gaddisisan kun irratirawate mirgafi bilisumma ummata oromo fi oromiyaf warega osojiran harkadina buudan rakkof satilaman tabuta mirgad ilalma falmanif gargar sa arjoman kannena kahima rajs watch amnesty international fi fanno dima idil addunya jala doifamun midan kun irratirawatame hidamtota oromo man hida hurso khesaturan sanirat mutumman ethiopia Seera idil addunya cabsun boojamtoota waraana bilisummaa oromoo jarra abbaa gadaa miseensotaa fi deeggartoota dhaabota kanneenii akkasuma ummata nagayaa sababa adda bilisummaa oromoo waliin hidhata qabdaniin waboof nyaata geessitan karaa itti agarsiisanii fi yaadan deeggartan jiruun miidhaa ulfaata fi seera fi heeran gaafachiisaa irratti raawwate hedduun isaanii ganna lama oliif erga achi turanii booda du'arraa lubbuun baraaramuun gara mana hidhaa zuwaayitti dabarfamuun yeroo dheeraaf murtii haqaa malee gidirfamaa turan namoonni hedduun sababa adda bilisummaa oromoo waliin qunnamtii qabdanii waliin hojjettanii fi waraana bilisummaa oromoon yakkamanii osoo mana hidhaa hin geeffamin bakkuma qabamanitti ajjeefamaa turan qaamonni achitti argamuun yakka kana raawwatanii fi finfinnee ta'anii ajaja laataa turan hedduun isaanii har'allee lubbuun jiraatanis akkuma olitti kaafne qaama walabaatiin qoratamanii seeratti hanga yoonaan dhiheeffamne ilmaan oromoo hedduun gochi hamaan kun biyyuma isaanii keessatti alagaan irratti raawwatame erga bahanis maatii waliin jiraachuu dadhabatanii biyyaaf maatii isaanii akka malee jaalatan dhiisanii biyyoota ollaa fi fagootti baqatuuf dirqaman sirni kitabittaa ilmaan Tigraay yakka diinummaa kana ilmaan oromoo irratti waan raawwatuuf dhuguma ilmaan oromoo yakka kanaaf isaan saaxilee hojjetanii osoo hin taane hawwii fi fedhii bilisummaa ummanni oromoo qabu keessatti kolaasuuf jecha badii kana hundaa dhala namarratti raawwate wayita biyyattiin jijjiirama siyaasaa fooyya'aa keessa seentee jirtu kanatti yakkamtoonni kaleessa dhala namarratti badii raawwatan qabeenya namaa humnaan saamuun durooman lammiilee biyyattii qe'eef qabeenya isaanirraa buqqisuun durooman badii kaleessa hojjetaniif osoo ittiin gaafatamin hafan arrallee biyyattii jeequmsan barbaachisne keessa galchuuf if qopheessaa jiru yakkamtoonni akkuma kaleessa arras dhala namatti garaa jabaatan kutaalee biyyattii garaagaraa keessatti hidhamtootaaf qabaa sirrii godhaan jiran seerri biyyattii akka jirutti namni yakkamee to'annoo seeraa jala oolfame tokko sa'aatii 24 keessatti dhimmi isaa qoratamee qulqullaa'uun seeratti dhihaatu qabaja jechi eebbifamaan kun garuu barruurra taree wayita hujiirra oolee hin mul'anne dhiheenya kana ammoo abbaan halangaa federaalaa kan waliigala Itoophiyaa obbo Biraanee Tsaggaayee manneen hidhaa keessatti dararaa hidhamtoota irratti raawwatamaa ture akka qoratamu ibsa kennaniin beeksisanii jiru kun ammoo dhugumatti hojiirra oole yoo ta'e waan gaarii fi cubbuu barootaaf humnoota mootummaatiin addatti TPLFiin hojjetamee fi ammas raawwatamaa jirutti xumura laachuun abdii hore kanneen yakka ulfaata hidhamtoota irratti raawwatanis qulqulleeffamanii seeratti dhihaatu akka qaban ibsa isaanii kanaan addeessan abbaan halangaa Itoophiyaa obbo Burhaanee Tsaggaayee qorannoon kun isa ammaa qofa osoo hin taane isa baroota hedduu dura sirna kanaan raawwatame hammatuu qaba yaadni jiru ammoo dabalaa jira keessattuu gochaan manneen hidhaa mooraa waraanaa huursoo fi hammarreessaa keessatti hidhamtoota irratti raawwate yakka ulfaata fi seera idil addunyaatiin gaafachiisu kun hundi walitti qabame miidhaa oromorra gahe waan ta'eef qaamonni gochaa diinummaa kana lammiilee nagaa irratti raawwatan seeraan gaafatamuu qabu jiru namoonni yaada laataa jiran yakki lubbuu namaa galaafate kun biyya keessatti waan ukkaanfamee jiruuf qaamni walabaa namoota bakki yakki kun keessatti dalagame qaaman turan biyya keessa fi alaa barbaaduun gochaa hidhamtoota irratti raawwatamaa ture akka ragatti itti fayyadamuu qabu namoonni manneen hidhaa huursoo hammarreessaaf zuwaayi turan gochi kun irratti raawwatamee ture dhugumatti gochi isaan irratti raawwatame gocha gaddisiisaa waan ta'eef dursa argachuu qabu mana hidhaa hammarreessaa keessatti bara 1999 keessa miseensota waraana bilisummaa oromoo warra turan irratti gochi dalagame yoomuu hin dagatamu ilmaan oromoo 74 ol ta'an beelan mana hidhaa hammarreessaa keessatti mooraa waraana wayyaanee keessatti dhumatan sirni wayyaanee rasaasa sagaleen qabneen hidhamtoota adabuu aadeffate mana hidhaa hammarreessaa keessattis akkuma huursoo beelan ilmaan oromoo qacalee 74 ol lubbuu galaafate yakka bara 1999 keessa mana hidhaa hammarreessaa keessatti ilmaan oromoo irratti dalagamee fi namoota achitti dhumatan maqaa isaanii hanga arganne odeeffanne kan isiniif dhiheessinu ta'uu daawwattoota keenyaa sumaan isin beeksifna q
Qeen Oromiyaatis waa'ee mana hidhaa hursoo keessatti raawwatame hanga tokko qindeesse asumarratti raawwatee jira. Qeen Oromiyaa har'arraa hubannoo akka argattanis abdii qabna. Waan waliin turtaniif galatoomaa jecha torbee waa'ee seenaa mana hidhaa zuwaayi qabannee kan dhihaannu ta'uu garanumaan isin beeksifna. Qophii kana qindeesse kan isiniif dhiheesse an Badrii Yusufi ogeessi kaameeraa fi teknika keenyaa Abdii Jamaal nu waliin ta'uun hanga torbaanii nageetti.
Gaya ra ta ra re di la ge ne de ta ga ra. Gamma chu bhi to ne ya da ta gu.